Dubartiin ulfaataa jirti duraan feestaalii. Subscribe gochuun dagatinaa subscribe erga gootanii mallattoo kana tuquus hin dagatinaa isiniin jedha. Akkam lasitti jedhee sila. Doktori badee jiru. Nama keessaa waraanaa. Doktor, kottu. Karaa fagoo deemee itta. Karaa fagoo deemaa hin hin dhukkuba. Akkam si godhu? Owa owa. Ha? Qufaa natti baay'ise qufaa. Qufaadha? Dhukkuba lamanaa kan taasitta? Hin beeku. Nyaata natti baay'ise. Hafuurri na jitee maa onnee na dhaabadhe. Lafi ma bade doktora. Halkan nan bulchu gurbaan. Waan nan bulchu. Halkan hin bulchu. Achi dhaqi quba koronaa nu dabarsisa. Gurbaa baatee dhufee bara. Isan na baatee na fide. Dhukkuba koronaa kana maramaraan faashina dhufe beekta? Koronaan ijaan seena. Ijaa fi funyaan seena beekte? Gurbaan wayii qaba. Qabaannaan nallee galaafate. Ani maal shakka. Nagaa nagaa. Nama maranaa shakkee jira gurbaa. Ati si difka si qabee ufa si qabee waan xiraa wayii. Nama nama maranaa si. Kinini sanatti Liqimsi. Nagaa qabdi. Nyaata. Ati nagaa qabdi akkana godhi jedhamee isa marama. Isa maraammaree. Isa Isaan natti dabarsan beekaa. Taa'ee. Na qabullee sirraayi. Laa anaa miti anaa miti. Ma amaanni na dhaabatte. Waan na baafte waan na baafte. Duuti si goge. Na baatee na fide. Afaaniin namoota ammoo gartee rigata dawaa. Oo asitti buusa. Dachiin sabni kanaan ibiddi Kusaatu. Rabbii kana. Maraammaree. Awaan biraa maal si godha? Qoonqoo kanarra na guba. Qoonqoo si dhiite. Na dhiita'a. Akkana na uffisa. Sooma kanarra. Gurba maraa natti ta'ee bara. Anaa miti isa si dura si dura nu fide. Gurba maraa natti ta'e. Qoyme. Mirmaraa duraan kalaqqa irraa sanii beektaa ka koronaa kana ija kanarraa maramara. Ija lamaan moo tokko? Ija lamaan. Ta'e tokko lama nama Qoree lama. jiti jettuun dura Waa gurbaate. Laa Lafee Sirraa ammaa sitti natti baay'istaa qo'ee irraa. anaa miti. Annagaa qaba abbaa qofaan na qabe. Nagaa maal qabda? Koronaa qabda. Mara marii mee waa meeshaa guddaa kan Koronaa qabda. qabda. Koronaa. Mara marii sirrii miti. Mara maraa gadi miti. Akkas taanaan bakka arsinnoon nu fide jechuudha. Lapheen akka itti kennu kan argitu. Ibidda ibidda fuuftu. Laaqoon koronaa qabda. Mana marii Koronaa qabda. Kalachana kalachana qabnu. maali gosi lama nagati? Kuni kan koronaa si keessatti vaayirasii koronaa yoo kan itti qaban intala nan iyya beektaa koronaa wanni beektu namni koronaa Koronaa qabu. inni iyyuu meelatti kan? Kam? Sagalee biroo sagalee biroo. Hojjetu meeshaan kebboo isarra isarra isarraa na qabee akkamitti? Amma inni koronaa hin nama fayyaa qaburratti waan takka yoo goote iyyu dubbatu. Mee ofitti qabi. Isa kuwa qaba. Qaama ofitti tummaan Ani na saa jira. Meeshaa haarawaa meedii Mee doktor ofitti qabi. Nookiyaadha kun Nookiyaadha Chaayina miti nasran meeshaa dhugaa ta'uu isaa. Nookiyaa Chaayinaan zahinati meeshaa Chaayinati iyyuu. Amma amma dawaa kenniif dawaa dawaa kenniif. Marragaagacha. Dawaan hin jiraa. Dawaan hin jira. Rabbiin beektaa dhukkuba buusee dawaa jala dhukkuba buusee dawaa jala buusee yaadin koronaani wanni inni irraa nama qabu hafuuraan qilleensan uuma adda addaa dhiiga fa'aan nama qabaa fakkeenyaaf nama koronaa qabu ka isaa furii fuute fa'aa yoo ati salaamata fuute namni koronaa qabu ka biraa si afoo yoo qufa'e waan akkas akkasitti nama qabaa. Amma ati dawaa sii kataba bittee fidda deemte. Ayyee ayyee darbe doktor. Dawaa Maal jechuudha? Mana dhingada eebbisan irraa hin qabinnaan. Kan koo kun waan nama margi cabbaxaa. Ee mana dhingada eebbisan. Mana shiishaa kana fa'aa. Oo seedaliyaa deemi dawaa kana fidii kootu. Fidii kootu. Seedaliyaa dhaqii geessi kennan isaan. Habees yoo maal dhugu? Doktor Asliitu iyyuu natti kenne jedhee namichi waggaa 27 biyya Chaayinaatti barate Doktor Asliitu barreessee afaan Chaayinaatiin chaangi choongi kana maaltu barate jedhu. Gurbaa ila sumaan achi akkana deemti labbaa keessa akkana godhee bidii godhee. Suuqiin asumaan mana kana baatee barri lammaffaa. Dadda. Hooqoorra jiru dha. Amma maal akkam godhee nama cabbatuuf akkami namoota. Amma dawaa sii kennaa dawaa asii kenne sana siraata naamusa asii kenne itti fayyadamtaa gizee dawicha fixxee dhufteen maramara. Akkasii akka nama cabbatuuf midhaan irra qophaa'u waan sin cabbata. Akkasii namaani jaartii ta'e salaamata godhe jaartii ta'e cabbatee nama barate. Jaartii ta'e wajjin bulini. Haa doktor. Iddee Fide doktor. Kana kunoo dawaa kan hin argitaani waraqaa dawaa kan hin argitaani. Guyyaatti Guyyaa yeroo sadii malaaqaa tana argitee asirra fakkii maal Waan suma dhugaas ka'e. Qobaata amma faruuyu. Naawus. Dawaan kan tokkicha doktor. Kun dawaan kanuma dawaan koronaa amma argamu tokkochuma kana. Kanaayyuu akka hin ta'in hin nyaannu hin dhugnu jennee. Guutii kuusa kana dafee dafee baay'ee godha dafee. Guyyaatti gisee sadii. Afaan addangaa. Afaan isaa addangaa. Kan jedhe kan jedhe la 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 la. No no. Dararge? Haa jedhe kan jedhe kan ee kan. Garana qorqee hin lamaan. Liqimsi. Hojja. Oh. Liqimsi dawaadha. Dawaan. Udaan sareetu liqimsanii ni fayyuu jechi. Kooyi qabu. Maal wanta kana dha horiiroo. Mimmi aayaa. Inni adda. Buusa mamaree mi'a maasaa tusa. Fayyaa waan nama goone qabu udaan sareetu nama obaati fayyaa. Dangaa eeba. Haa jedhe haa jedhe. Haa jedhe akkana jedhe akkana maal taate itti fayyuun feetu saayibii. Liqimsi gadi liqimsi dafti. Hin gaa doktor. Takka tokko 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 sadii. Bakka hin fayyitanii. Fayyuuf jecha duura gubatuu si wayya. Duura jiruun gubatuu si wayya. Haa jedhe haa jedhe. Bas bas bas. Rabbi si haa fayyisu. Rabbi si haa fayyisu. Ani gara dhibe. Bashitanyaa baay'ee biyya ofii bashitanyaa ta'e argamu. Amma waan gootu waan gootu baadhuun deemi galchiiti. Baatiin homaa nama barkuma qabii Mataan fayyadamee. dhukkubse dawaa. Boru malee iftaan yoo dawaa kana fide cheekaappii godhaa fi dikootu deemi. Amma hanga jedhu Cheekaappii godha. dawaan kee mataa na dhukkubse mataa. Hin galli galtee jalaa osoo isa gal deemi. Cheekaappii godhaa hin deemtanii dhuftanii. Amma reefa na baadhatee deemee na baadhatu. Baadhu baadhu fi qaba. Hin danda'are. Reefi ala si baadhatee si deeme. Si dhibamam si fide. Doktora doktora doktora. Maal? Doktorri kan lubbuu keetii adaanaa jiru harreen jedhamu doktora kan. Achi kana gabeeshi. Ana qabu. Bari suura ruba. Maal jechuun doktora irratti ol ba'aa dhibamaan fayyaan qabu. Egaan asumaan wanni argaa jirtan namni isin argaa jirtan kun doktor Asliidha. Nama waggaa 27 hin nyaadhu hin dhugu jedhee guyyaa rakkoo kanaaf jechuudha. Guyyaa rakkoo kanaaf biyya Chaayinaatti barateedha namichi kuni hin beektanii namni isa hin beekne hin jiru. Kanaaf namoonni yeroo ammaa kana dhukkuba sodaachisaa dhukkuba koronaa vaayirasi kana warri sodaattan doktor Aslii bira koottaa. Nama mallaqa hin qabne tola ooltummaan yaalla kun ijoollee kanaa mallaqa hin gaafanne nama saba ofiitiif ummata addunyaatiif dhaabbateedha doktor Asliin. Kanaaf doktorri keessan kun akka doktora kaanii shaamaa waan adda addaa fuulatti hidhatanii uffata abbaa gadaatiin akkana godhataniituma maaliif Oromoon aadaa qabdi safuu beekti waan ta'eef nama rabbiin sodaatuu fi ummata Oromoo dhukkubni koronaa hin qabu. Kanaaf uummanni amma na bira dhufe kun afaan Oromoo dubbatan malee hin beektan gurbaa reedii jedhaniin kana mumkin ani hin beeku akka namoonni tokko tokko himanitti Tigree fa'a jedhanii. Kanaaf mucaan kan fide kun Oromoodha. Inni isa dhukkuba jedhee fide garuu mootu akka carraa ta'e yeroo doktorri maraamaran kan koronaa qabu kan biraati jechuudha. Kun Oromoo qulqulluu waan ta'eef koronaa hin qabu. Kanaaf ijoolleen keenya ijoolleen Oromootii fi Ummanni Islaamaa Rabbi irratti tawakkaltu godha. Isinii galeera. Fayyee dhufe amma dawaan ta'eefiidha. Fayyee dhufte. Fayyee dhufe doktora Asliin dhuguma Chaayinaatti barattanii garuu dhibeen kun isin qabuu dhabuutti baay'ee gadda. Biyya Chaayinaa keessa turtanii dhibee kana malee galuun keessan ana baay'ee fatanaa guddaa natti ta'e. Akkamitti biyya Chaayinaa dhaqxee namni Chaayinaa dhaqe footoo wajjin ka'u ammoo oduu isin bira dhufe na fayyuu keessanii garuu galatooma dhuguma Chaayinaa turtan isin dhuguma. Dhugatti amma ati duraan. Duraan fa'aa nama beektaa Chaayinaa ture wanti jettu waan Chaayinaa ziyaaraa deemte ji'a 7 turtee galte waggaa 27 kan dhuguma turte. Halkan takkatti fayyamma dawaa irratti galatee dhaabee kiisiingii godhuuf hin tolu nama dhaafa. Kama Rabbi si fayyise ka kiisiingii. Kanaafuu Doktor Aslii biratti dhuftanii manammaraa keessan tolaan bilisaan gootanii ana ammoo yogguun jiru immoo warra dhiiraa hin dhufina rakkoo miti isin hin dhufina. Shamarran koottaa Doktor Aslii isin marammaree ani immoo cheekaappii isin godha. Fayyuu keessan fayyuu dhabuu keessan ana cheekaappii godha. Maaliif isin doktora waan taateef akkamitti ijoollee xixiqqoo hojii mana keessa ol gaggaragaltarree Manaxirii. anatu ol gaggaragala. Manaxiriin immoo dhuguma doktoruma dhugaa nama fakkaata. Doktoruma of natti ofitti fakkaataa jira. Kunillee abdii Oromoo jedhama. Ee anillee akkas jedha. Nama addataa yeroo hedduu gaardii kiyya waan ta'eef. Kaameraamaanii Sirna keenya waa malee. yeroo baay'ee gaarii qabaadhaa inni hodaachuudhaan dhukkubni dhukkuba hamaadha. Dhiisi maal ta'e. Kiisiingii ati kaarruu kee kana shamarree argattu maal gooti beektaa kaarruu kee kana arraba akkatti keessa galchite. Gara keessa lollosti. Innaa nagaa taganuma isin as naanna'uuf malee kun waan dhoo miti. Maasalaaman cha'u.